Gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa goota duutu dalage. Goonni sabaaf lolee qawwee fannifatee daangaa tiksaa jedhee dhalootatti laate. Gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa jaarraanis dalage. Jaarraa abbaa gadaa qawwee fannifatee diinaan lolaa turus dhalootatti laate. Minilik lammaffaa wal lorraa eegalee gaafa nu weeraree ani isin maruu nagayaan gabbaruu qabdu jechuun ture. Gabbaruu jedhee waggaa 8 lolee gootummaadhaan darbee yaadatamuu qaba leenjisoo diiggaadhaa kan seenaa geedda. Kamiseef sanbatee jirti ijoollee warqitu irroorri si duyini yoomuu harka kenne. Ilmaan baalchaa saafoo ilmaan gara suuduki walisoo irra fudiinaaf arra safuuratti godhe. Jimma geeraan lolu mootiin shanan gibe onneetu sibiila jirti ijoollee shabe. Firri abbaa waggaa goota caalii shone roobbaaf gore deemna gara iluutirra gorre. Yagantuudhis maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korre. Ololtuudhis maal fokkorrii akaakii galee jira korre. Yaa afuuftuu maal fokkorrii karchallee amboo jira korre. Abdii murattee kaatee jarri gidduu seeni baasi gargari. Dammaqiinsaan eegidiina alagaan kolfa nama ceena. Meeqa nyaatamee mana hidhaatti kan ba'ee hafe hanga har'aatti. Oromoo buqqisuu biyya isaarra jilbeeffannoo manu ga'eera. Yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korme. Imaanaan si harka jira qeerroo sabaa loli sabaa loli. Imaanaan si harka jira qeerroo sabaa loli sabaa loli. Diinni diinaa nunna'u ajjeesi allayyaatti darbi aliirra darbi. Haqa keenya falmanne namaan tuqne ni beeka rabbi ni beeka rabbi. Haqa keenya falmanne namaan tuqne ni beeka rabbi ni beeka rabbi. Imaanaan si harka jira falmadhu dhaloonni qube dhaloonni qube. Imaanaan si harka jira falmadhu dhaloonni qube dhaloonni qube. Kanaaf diinni nu mormatti taane dhibe titaane dhibe. Barannee jijjiiramatu diina gube titaane dhibe. Yagantuudhis maal fokkorrii qilintoo galee jira korme. Yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaaf of kenna korme. Biyya jootee tulluu biyya olii qadingiliif naqamtee yaa biyya gootaa biyya kumsaal mamoroodha.